Waaqayyo ganama kana akka kanattiin fuula isaatti akka walitti qabnu nu gargaaree akka kanattiin fuula isaa dhaabbannu nu gargaaree maqaan isaa eebbifamu. Mee hundumti keenya amma nu waaqeffanna. Waaqeffachuudhaan fuuldura dabarsinee Waaqayyotti saba keenya waaqeffannaa keenya jireenya keenya waan hundumaa cabsuu isa danda'u kadhannaadhaan jalqabna. Kadhannee ija keenya wal qabannee harka keenya gara Waaqayyootti ol qabnee Waaqayyoon kadhanna. Yesus Waaqayyo isa hundumaa danda'u bira jirra. Karaa garaagaraatiin hafuura keenya garaa qabaatu iyyuu ayyaanni Waaqayyoo ni jiraata jechuu. Ayyaanni Waaqayyoo isa jiraata sana jiraatee Waaqayyoo bira jiru. Yeroo kana buufna. Waaqayyoon Waaqa isa jiraataa sammaqatu dhaabee galateeffa. Noonsumti keenya Gooftaa Yesuus Kiristoos irra waan Waaqas waan jirruuf akkasitti dhufu waan keenya Waaqayyoon sinaan nu qaba maqaan isaa galateeffa. Waaqni nu waaqeffannu Waaqa garaa addaa utuu danda'udha. Waaqa abidda dhaamsuu danda'udha. Waaqni nu waaqeffannu Waaqayyo garbummaa jalaa baasu. Hallelujah. Me hundumti keenya firoota koo yaada dhagaraatti ufne. Yoo gaddaa dhuftanis gammadaa dhuftu har'a jenna. Waaqayyo duratti Waaqayyo isa jiraataa. Abbaa ayyaana waan nu kennite garaas Waaqayyummaa keetiin nu gidduutti dhufee garaan keenya gammadee akkas Waaqessu hafuurri keenya akka hiikamuuf dibata abbummaa keetiin akka nu bira dhuftu si kadhanna. Yaa Gooftaa hin beektaa namni garaan isaa madaa qabu hafuurri isaa madaa qabu gammachuu qabu. Namni yaada isaa cabee jiru Gooftaa gammachuu qabu. Akka biyya lafaatti hafuurri keenya kan gaddeef kan gadi jedhe yoo ta'e iyyuu sirra yeroo dhaabbannu yaa Gooftaa gammachuu qabna. Sibiratti gammachuu qabna fuulli keenya dhabuu qabu. Ati waan nu miite hin qabnu yaa Waaqa karaa kee wanti nutti badee hin jiru. Ammas gaarummaa keessan akka nu mul'iftu. Nu wajjin ta'uu kee kanaa baay'ee argaa jirra yaa Yesuus ilma Waaqayyo Waaqa jiraataa. Nuuf lolaa jirta nuuf dhaabbachaa jirta. Gochaa nu dhaabaa jirta yaa Waaqayyo waan haaraa argaa jirra. Jijjiirama guddaa argaa jirra saba keenya gidduutti nu gidduutti mul'achaa waan jirtuuf galata guddaa si galchina. Waan si komannuu qabnu yaa Waaqayyo hin hojjenne jennee hojii nu keessa waan jirtuuf galata guddaa isaa si haa ga'u. Ammas akkuma si waamnee barreessu waaqessinee barreessan itti fufna. Ammas akka si waaqessinee barreessan itti fufna. Gadi hin dhiifnu. Iddoo keenya gadi hin dhiifnu Yesuus jireenya keenya iddoo keenya irraa hin kaa'u. Aarsaa keerraa hin adeemnu eebba keenya gadi hin dhiifnu. Mergi kanuma keenya hangafummaan kanuma keenya yaa Gooftaa. Hangafummaa nurratti gad dhiibnee sana fudhannu hin qabnu. Dibaticha hangafummaa sun maqaa Gooftaatiin nu keessatti haa haareeffamu. Amma garaagama kana Gooftaa garaan nama hundumaa haa gammadu. Hafuurri gammachuu lafa keenya irratti saba keenya irratti haa dhangala'u. Mataan namoota baay'ee yoo haadame iyyuu Gooftaa gadda fudhate haa darbu. Jireenya namoota baay'ee gammachuudhaan qaqqabuun jaalala kee haa ta'u. Ollaanii kan nu ilaalan illee Gooftaa gammachuudhaan haa guutamani. Hallelujah. Saba Waaqayyo yeroo kana gammachuutti garaa keessan deebisa. Waaqayyo waaqessuutti garaa keessan deebisa. Yesuusin isa waaqessinee amaleeffannee barreessina hin dhoowwatina. Waaqeffannaa keessan hin dhoowwatina. Garaa keessan kennaa, harka keessan kennaa, fuula keessan kennaa, ilillee keessan kennaa. Waaqayyo jiraataadha. Hallelujah. Gammachuu kennaa jirtu galanni si haa ga'u. Dibata nuu kennaa jirtu galanni si haa ga'u.
gooftaadha. Maqaa kee gootummaa keetiin ulfeessi. Galanni maqaa Yesuusiin siif haa ta'u.
waaqayyo arras garbummaadhaan orma nu baasa. Amanamaadha waaqayyo. Dubbatee akka maqaa isaatii jira. Agarreera baay'een dhaabatanii tuushaaf kufanii. Warri nutu sirriidha warri ofiin jedhan. Warri nutu jabaadha ofiin jedhan. Baay'een isaanii tuusaa kufanii akka. Galata waaqayyooti irra ta'e. Kan isaa itti nirrifnu waaqayyooti. Wanti barbaade innaan nutti irra ta'e. Kan isaa itti nirrifnu waaqayyooti. Akkas jennee waaqayyoon bu'uura jireenya koo himbii jabaadhannoo koo jennee walii wajjin waaqayyoon waaqeffanna.
Sami sagaleria, ito ang nagbatan ni
Sagale biyya